Obboleessa koo, obboleessa koo. Na tuyxee jennaan sammuun bakka biraa deemte beekta. Artistii sirba isaa dagate isin mudatee beekaa? Habtaamuu Lammuu gaa kanaan dura akkuma beektan Abiyyiin falmaa ture. Sirba Abiyyiif Adaanech Abeebee Shimallis Abdiisaa deeggaru baasee kun uummata maraachaa jira. Gurbaa maakii irraa qabame jaalalaan qabame san hin gala jedhee na biraa bahee jechuu subhaanallah. Mucaan kun akkuma argitan jaalala isiitiin maraatee karaa walakkaa irra taa'aa jira. Abiyyiin egaa akkas argitanii alana akkas irreechaaf qophaa'ee jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Oroos Show. Har'as egaa viidiyoo kabraa isinii qabadhee dhufeetan jira. Akkuma beekamu viidiyoo babbohaarsoo bashannansiisoo baay'ee isinii qabadhee dhufeetan jira. Kan irratti dubbannullee kan irratti kolfinullee warreen immoo gara chaanala kanaatti haarawaa dhuftan dafaa subscribe godhaatii maatii chaanala kana ta'an isiniin jedha. Chaanalli kun immoo egaa subscribe lamaan birrii tokko lafa kaa'a. Isin subscribe yeroo gootan akka sadaqaati isiniif subscribe gochuun dagatinaa. Kanaafu viidiyoo kanas hundi keessanuu like gochuudhaan jalqabaan isiniin jedha. Dheengadda birrii 35 lafa keenya jirra. Viidiyoonni sun subscribe 40 fideera. Subscribe 40 jechuun birrii 20, birrii 20 gizee 35tti dabalu birrii 55 lafa keenya jirra. Guyyaa tokko walitti qabne miskiinaaf kennina. Gara viidiyoo. Meemee akka mataa keessaniitti, akka fakkeenyaaf akka keessaniitti alaarmii isa kamtu isin kaasa? Adii kana keessa isa kamtu isin kaasa? Isa isin kabalu moo kan isinii waliin deemu? Meemi koomentii jara naaf ka'a. Inni kun immoo habashaa ta'uu qaba. Sharrii si kanaa eenyuun namatti yaada. Gizee chiikiif chiikii argattanii dhakaaf dhakaatti darbachuu. Warri tonkolii si kanaa beektanu. Warri niyyaa mucaa qabdanu. Mucaa bareedduu si kanaa isiniif haa kennu. የቱ ውበት ነው እንዳንቺ የተዋጣለት? የቱ አመል ነው እንከን የማይገኝለት? ልብን ወስዶ መንፈስን የሚገዛ፣ የሚያሸንፍ ቀን በቀን የሚበዛ፣ ይሄ ሁሉ መባረክና ማማረ ኬት ነው? Laaltanii quuftanii mucaa si kanaa si bareedduu akkasii isiniifis anaafis haa kennu. Dura immoo warra kadhanna laa. Dura warra kadhannaa. Akka ajaa'ibaa yeroo dhiyootti waan tokko dubbiseetan tokko narkaa badee yeroon deeme yuutuubii Habtaamuu Lammuu irra laalu waan ajaa'ibaa wayiiti. Akkas jedha. ከፍተኛ ገንዘብ የወጣበት ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ የአዲስ አበባ ከተማ መስተዳደር ከንቲባ አዳነች አቤቤ እና የኦሮሚያ ክልል ፕሬዝዳንት ሽመልስ አብዲሳን የሚያወድስ ነጠላ ዜማ ነጫጭ ልብስ ለብሰው ታዳሚዎች በተገኙበት ተመርቋል። ነጠላ ዜማን አንጋፋው ድምፃዊ ጸጋዬ ደንደና፣ የቀድሞ ተቃዋሚ ካናዳ ኑሮን አድርጎ የነበረው የቀድሞ ተቃዋሚ jedhe asirratti፣ የቀድሞ ተቃዋሚ jedhe asirratti፣ ካናዳ ኑሮን አድርጎ የነበረው ሀብታሙ ለሙ እና ደሱ አምቦ ሰርቶታል jedha። Habtaamuu Lammuu gaa akkuma beektan yeroo Kaanaadaa turetti baay'ee isa Abiyyiin arrabsaa muudiitti qabaa ture. Amma immoo wanti kun na dhibeennaan baay'ee tokko kolfeetan miimi amma ta'e irraa ilaalame kilippii isaa. Akkasila akkas isinii galee. Habtaamuu Lammuu gaa kanaan dura akkuma beektan Abiyyiin falmaa ture yeroo Kaanaadaa turetti jechaadha. Amma immoo sirba Abiyyiin, Adaanech Abeebee, Mallis Abdiisaa walumaan faarsu sirba ajaa'ibaa wayii baasanii jiru. Namoonni baay'een wanta kana irratti dubbataa jiru. Ergasii hoo inni akkasii amma immoo Abiyyiin deeggaruu jalqabee kanatti miidiyaa irratti dubbatamaa jira. Baay'ee tokko nama dhibaa. Gadhiisanii jiru. Sirba kana irratti maallaqa baay'eetu ba'e jedhamaa jira. Kilippiin isaa chaanaalii Habtaamuu Lammuu irratti gadhiifamee jira. Kana fakkaata gaa. Isinoo mee maal jettu? Reechirree kooti, reechirree kooti, seenaan tiksa anis akka abbaa kootti. Irreechirree keenya, irreechirree keenya, seenaa tiksina nuti sana. Kunoo gaa Abiy Ahmad Alii akkasitti qophaa'ee jira gaa irreecha kabajuudhaaf alana. Waaw! Alana Oromoon bakka guddaa argataa jira. Fuudha illee gaafa wal godhiisan caraa lammaffaarra eeggadha No, malee. sargiin baatii 12ffaa keessa godhuun na bar wanni hundi dhumate. Bakka abbuun buta dhufeechi. Eh? Kaayiroo dhufee butaa. Miizeen waa hundi qophaa'e uffata si garsiisu veeloo minaamin. Hin butaa siin jira osoo jiini 12 hin gahin dhufeechi Kaayiroo. Osoo jiini 12 hin geenne dhuftaa? Yaa osoo sargiin hin gahin butaa. Kiraahaan wanni hundi leemuziinni hundi bar qophaa'e kireeffame. Hin butaa siin jira saaba. Eegumsa qabdi kaa hordiyyaa jira. Ani akkanatti irra hin kennu saabii doktor bakka miidhamaa Ati maaliif eeshinan jenne ta biraa tama akka makii fakkaattu jira. Isii malee homa takka asiin hin galchanadha. Eh? Isii malee homaa hin danda'u hafuura hin baafadhu wallaahi. Na dhukkuba. Na dhukkuba aslii. Tuwiini kiyya rabbi si haa laaffisu. Ee kuni jaalala gogaa si qabe beektaa jaalalli gogaa rakkoodha yeroo tokko tokko. ይሄ ደረቅ ፍቅር ነው afaan Amaaraatiin jaalala gogaa si qabe hin beeku ka an jaalala qaadhimaa namaa nama jaalachiftu kana yeroo awwalaatiif ta dararaabii fiqirii argaara. Ani bara osoo jedhu wal fuudhanii hin jaaladhu ture bara. Osoo wal fuudhanii ni kaana fuudhisanii bara haga maatitti maa wal hin fuudhinii. Qittiin akkana bareeddu tuni. Qittiin akkana qashti qushummeen saabu. Qittiin saabu. Baatii 12ffaa keessa ciiri isaanii. Dhamanu kana sii galee ani amma ittiin tana daddafee yeroo ishiititti dhaqqabachuu barbaada. Sii galee mi? Yeroo isin akkanatti boo fakkaatu tana yoo hin dhaqqabin maali gaa shamara saahiba yeroo irra Akkasidha akkasidha si galee akkasi dhiirri akkasidha. Mucaan kunis immoo dhugumaa jaallate natti fakkaata. Nan butayyuu jedha rakaa yeroo dhaqeen dafee butaa. Ciini jalaa qophaa'eera. Ay nagahu an dhaqeen buta malee jedhaa jira. Meemee immoo akka inni dhugaan jaallate viidiyoon ibsu tokko wayii jira. Obboleessa kiyya Badruu jechuu tuuwiiniin waaddanyaa kiyya gurbaa maakii irraa qabame jaalalaan qabame san waliin turree irraati waliin nyaannee hin gala jedhee na biraa bahee jechuu daqiiqaa 30 booda moo maal booda yoo ani manaa gadi bahu inni ammallee karaarra jira jechuu tasa arge innaa maaltu akka deemaa jiru hin gaafadhaan viidiyoo waraabaanii callisee viidiyoo waraabaan jechuudha osoo inni hin argin. Subhaanallah. Badru. Eh? Ma? Maan galin? Eh? Maal garareen galattee na biraan baane? Maan galin atin? Maaliif hin galinii jedhaa? Maaliif? Viidiyoo maal si waraaba sil? Maal viidiyoo si waraaba? Muudii qabattaa? Qooy maaliif hin galin ammaatin? Hin galattee baate? Eh? Demi yemin abbaa viidiyoo no viidiyoo wayiitu si waraabaan jiruuti ani. Maan deeminii jedhaa bira nama. Kun martuu maakiidhaami dalagaa maakiiti. Please waan namni siin jedhu dhagahi. Waan godhamuu qabu maraayyuu akka goonu si himeera. Murtii dhumaallee murteessuullee yoo ta'e haga murtii dhumaa dirasii illee hin deemamu. Garuu ati hin tasgabbaa'i. Saahibu ati hin tasgabbaa'i. Ati hin tasgabbaa'itii jechuun waan jiru maraayyuu hin goonaa. Bakka akkanatti cinqamaniitii miti wanni ta'u martinuu ka ta'u. Cinqaadhaan wanni ta'u hin jiru. Okay? Haa gallu amma. Please Badruu haa gallu. Please. Viidiyoo itu miti. Innaa haa gallu bakka amma haa deemnu. Yaa jamaa please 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 gurbaa kana ittiin cal'isina. Maakii yoo gurbaan kun waa ta'e jechuu wallaahi inni iffaarradishaallo. Yoo gurbaan kun waa ta'e ani rabbitti illee ol si kennadha. Garuma ta'een illee garuma seeraatiin illee si himadha. Sii galee iffaarradishaallo. Aliffattaashin malee. Mucaan kun egaa akkuma argitan jaalala Makiitiin isuma dhugaa maraataa jira. Maal jettu isin? Makiitti kenne ibsishaan illee durba danuu janajjana. Mucaa kana immoo baay'ee isaanii gaddeef isinii galee akka tokko jara mitii egaa jaalalli kun egaa yaa'u jaalalli kun baay'ee isaa miidhama qabdi cimaadha. Mucaan kun akkuma argitan karaa walakkaa irra taa'ee inni akkuma argitan suuraa Makii ilaalaa jira. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Maal jettu isinoo kanarratti? Mee tirbicha kana xiqqoo nu je'iiti tirba waa'ee yaa obboleessa koo ka jedhu kanan baal. Haa ta'u xiqqoo irraa hin jenna. Yaa obboleessa koo, obboleessa koo. Sorry, sammuun bakka biraa waan bakka hawwannoo sana tuqxee jennaan sammuun bakka biraa deemte beekta. Artistii sirba isaa dagate argitanii beektu isin mudatee beekaa? Kunoo akkuma argitan. Salphina guddaa inni kun ibboo. Egaa viidiyoon irraa qabadhee dhufe kana fakkaata isinitti tolee isin bohaarsee isin gammachiisee jedhee yaada. Warreen amma xumuraatti hordoftan guddaa tokko galatoomaa isiniin jaalladha isin jechuun barbaada. Amma viidiyoo kan biraatiin walitti deebinutti Oro Show.